Saati amma tanarraa irraa darbamu. Akkas. Baafatu fi jechuudha shayxaanni faawoo hamilee na hacabu. Feesal viidiyoo tana ni argita jedhee yaada. Shayxaanni keessan takka takkaan baafachuutti jira. Ganaallee hin jiraatu jechuudha. Akkasii daawwattoota keenya baafachiisa jira. Maasalaama na yuutuubii na oggora jedheeti. Kunoo kuraa jirti jechuudha. Baafattee jirti. Walumaa galatti kunoo akkuma gartan kanaa jechuudha. Isii baafachiisa jira. Dhiigan fuudhi nabo dhiigan fuudhi. Kunoo ilaala baafatte jechuudha. Lukkuun faa'ollee shayxaanni nurraa dhabama ta'u jira. Hin darbaa fedhan bakkaatti ilaala haga ga'uumee miila isiitu qofa. Jechuudha daawwattoota keenya walumaa galatti dhimmummaan isaan itti na harkaa fuudhaniif hin jiru jechuudha amma walii galatti. Waa dheeralleen dubbadhu nama. Gaafa san guutuu callisanii akkasitti namiitee akkasitti qileerraa na darbanii araba natti bitteetiin waamee kanarratti dalayde gaafa san hayyee eega bayeeyyuu eeguma fayyeeyyuu Yuusuf yoo dhugaa dubbanne jaraa miti liinanu Yuusuf baga rabbi si baasee naan hin jenne jechuudha ka dhugaa san yoo deeme. Kanaafu Abdallaalleen dhufuu miti waan fedhe yoo ta'e faayoo ijaan hin argu. Namnummaan tokko ijaan hin argu. Faayoo ijaan hin argu. Faayoo natu fayyisa. Ni fayyisa. Gaafa fayyitee isiin uf beeyte mootu sambooda dhayitu bira obboleettii isiiti feetu biyya galte akka feete haa taatu. Garuu mootu an isii takkittii baasee lubbuu nama meeqatti taphachuu hin danda'u. Ka Abdallaaf liinaa gabaabaadha. Ilmaan nama biraatu nama meeqa miidhu jirti. Isaan sammuu hadoochitee jechuudha ijoollee ilma dhiiraa kan warri biyya alaa jira naa dalagachuutti jira jedheetiin hin quba beeku. Garuu isiin asitti qabdee ilma namaa sammuu hadoochitee akka isaan nama miidhan gooti mallaqa waa xiqqoo itti kennite. Isaan sammuun isaanii hin dalagu. Kana hunda lubbuu nama kanaa baraaruudhaaf jechaan faa'oo dirqama yookaan harkatti fayyiti yookaan harkatti duutii jechuudha daawwattoota keenya walumaa galatti. Kanaan alatti wanti isaan namni biraallee ka ajjeesu hin jiru. Ajjeesullee anuma ajjeesa. Lubbuun isii akka baatu yoo fedhe anuma ajjeesa malee wanti Abdallaan harka dhabee Abdallaan dhufee sinna ajjeesu hin jiru jechuudha. Akkasi gartaan Feesal faallee waan jette faa'oon taphachuun hin taatu. Faa'oon nama buddeena kennaa namni faa'oo tuqe nama buddeen kennaa irratti ashawaa naqe. Kanaafuu faa'oo gannuu dhiisuu qabda. Namni hundi warwaachuutti jira. Garuu isiin isimatanaayyuu sammuu hadooche ka hadooche sun kamin ummanni gaafa duraan itti kenne sun maa gadi dhiise gadhiisan himaa naa himuu didan na miisisan eega ammiidhame dhufanii na laalu miti bilbilumaan guyyama takka rabbi si baase maa jechuu naa dhaban. Amma mootu ani si harkatti galfadhee jennaan amma booda sitti gadi hin dhiifnu nuu kenni maaltu fideeyyuu hommaan kana jedhaniif hin jiru jechuudha daawwattoota keenya. Dhimmi kana fide hin jiru. Kana jechuun immootu isaanii namni sammuu mucattii tanaallee hadoochee akka isiin nama miitu godhu jiru isaanii jechuudha bara gaafa kana. Namni faa'oo sammuu hadoochee akka isiin nama miitu godhu jiru isaanii jechuudha. Kana immootu liinaaf Abdallaalleen irra baruu qaban. Yoo liinalleen keessa harka qaba jechuudha. Namni immootuuf hin miidhu. Liinan sila keessa harka qabaatte hin miidhamtu. Amma waliigalatti liina fi Abdallaan waan kanan beekan firallee jennaan firuma kenna jedhanii itti deeman malee. Garuu isaan sun akka shakkutti isiin tunillee obboleettii sunillee firaami firumatu obboleeyyee wal laalchisee akka isaan wal nyaatan godhu jiran. Kanaafu anfaayoo yoo ajjeesellee ofii ajjeesa malee Abdallaan dhufee na ajjeesu hin jiru. Firri isiillee hin jiru. Firri isii duraanee sadaqan. Gaafa isiin akkasitti liina darartoo sadaqan. Gaafa isiin akkasitti na darartoo sadaqan. Gaafa isiin akkasitti amatamee qabar. Har'a isiin harka keenya galtee faa'oon takkaan qabamne ni beektan isinillee amma ani qabe malee jechuudha daawwattoota keenya. Akkasii jechuudha. Kanaafuu an baay'eellee wanti haasa'u hin jiru firri isii har'a isiin qabamtee Yuusuf harkatti galfatee miidhaa jiraachuu arginaan miidhutti hin jiru bara nammallee badadutti jira akka obboleettii xiyyaatitti jechuudha. Garuu isaan gadhiisaniitiin kan fayyifatin namiidhaan hin beektan isinillee amma booda mootu wanta akkasii sun hin jiru na bira. Namni takka firri abbaa fedhee dhufee harkaa fuudhuu hin danda'u.
jabaannan hin ajjeesa malee fayyisuu miti hin ajjeesa malee dhufanii fuudhuu hin danda'an amma booda seerri illee harka fuudhuu hin danda'u seerallee yoo dhufan an isii ajjeesee ka'eetiin hin harka kennadha malee seerri sun waan na godhe na haa godhu malee isii gadi dhiisee seerri mana hidhaa na galchu hin jiru. Akkasii jechuudha daawwattoota keenya isinitti illee dheeressee jira aarii kana mara na haasofsiise waan isaan itti jiran laale jechuudha yaada isaanii laale. Kanaafuu ana amma mootu lukkuu sa'aatii amma tanarraa ajjeesuudha jechuudha viidiyoo amma isinii waraaba garuu bakka gorra ullee mul'isuu baadhu jirtuu isiitii yeroo deemini isii duutellee isin garsiisa kunoo lukkuullee karaarraa qabee jiraa jedhee jechuu viidiyoo isinii waraaba maaliif jennaan bakka yeroo gorra usan yookaan na oggoruu danda'a yuutuubni saniif sodaachuu jira jechuudha duraayyuu akkasitti na oggoranii torbee tokko guyyaa 8 akkas na qixaaxanii amma gannaa dhiifame yuutuubni kiyya kan yuusee ooroo jedhu san amma akkasii jechuudha daawwattoota keenya amma kallattimaan kara lukkuu deeme lukkatti morma irraa darbuuf deema akkasiin isiniin jedha hagaduma viidiyoo kiyyaatitti nafaana turaan isiniin jedha akkasii jechuu daawwattoota keenya kunoo kana ala akkasii lolutti jirti jechuudha amma lolutti jirti kunoo akkuma gartaan tana jechuudha bishaan quraana itti neenana kana uffitutti jirti amma walumaa galatti isii amma irraa darbuuf deema kunoo lolutti jirti lolte moo dhiifatte nan galchu ana walumaa galatti isii amma irraa darbee jechuudha daawwattoota keenya faa'oo wanti siiriin hundi gadhiisuuf shayxaani gadhiisuuf rifachuu qaba hamilee shayxaanaa cabuu qaba hamilee shayxaanaa cabuu qabaa jedhan jechuudha daawwattoota keenya saniifuu sheen illee akkas naan jedhe an amma booda jechuudha hamilee shayxaanaa cabsuudhaan beekama shayxaana takka bakka illee hin kennuufis hin deemu akkasi jechuudha isinillee du'aa naa godha rabbiin si haa gargaaru jedhaati na jajjabeessaa isiniin jedha kunoo sa'aatii ammaa tanarraa irraa darbamu akkasi baafatuu fi jechuudha shayxaanni faa'oo hamilee na cabu Faisal viidiyoo tana ni argita jedhee yaada shayxaanni keessan takka takkaan baafachuutti jira ganaallee hin jiraatu jechuudha akkasi daawwattoota keenya hagaduma viidiyoo kiyyaatitti nafaana turaan isiniin jedha akkasi daawwattoota keenya baafachiisee jira ma'asalaama na yuutuubii na oggora jedheeti kunoo kuraa jirti jechuudha baafattee jirti walumaa galatti kunoo akkuma gartan kanaa jechuudha isii baafachiisee jira dhiigan fuudhi nabo dhiigan fuudhi kunoo ilaalaa baafatte jechuudha lukkuun fa'ollee shayxaanni nurraa dhabama ta'u jira hin darbama fedhan bakkaatti ilaalaa akka ga'ume miila isiitu qofa akkasi jechuudha daawwattoota keenya akkuma gartan san lukkuu ajjeesee jira jechuudha irraa darbee jira garuu mootu viidiyoo irratti yoo ol baase yuutuubni na oggura jedhe sodaadhee dhiisee jechuudha shayxaanni faayoo guututti dhabamuu qaba faayoon immootu fayyuu qabdi amma booda viidiyoo isinii waraaba waan isin taate jechuudha sababuma lukkuu angurreef sababuma ani lukkuu gorra'eef jecha jechuudha daawwattoota keenya gaggabdee gangalatutti jirti gara beeken beeku waan isin taate akkasi walumaa galatti shayxaanni faayoo ni dhabama faayoon ni fayyiti inshallah ni fayyiti isinillee komentii jalatti guutuu keessanuu du'aayii godhaa fi rabbiin isii haa fayyisu hin fayyiti jedhaati du'aayii godhaa fi isiniin jedha amma gaggabdee jirti shayxaanni isii ka isii gargaaru waannan dhabama ta'e jira gorra'ame jira jechuudha shayxaanni isii waannan akkasi daawwattoota keenya immootu Abdallaan faayoo ajjeesaa maalii jedhu kana hin keessummeessaa yoomillee taana amma isa bira deemutti jira daqiiqa ammaa tana keessatti jechuudha amma kalas eega lukkatti karaarraa qabe daawwattoota keenya akkuma reef isiniin jedhe Abdallaan garas jira gurufaa garasii jira jechuudha bakka kana hin beeku Abdallaanu gurufaa kana hin beeku naannoo kana barsiifnan faayoo na jalaa dhabamsiisa Abdallaan jechuudha ajjeeselleen ajjeesu daawwattoota keenya akkuma liinayyuu achi baasee ka'ee hulatti siirii afuufa dawaa afuufa jedhee isittu afuufee isii gaggabse amma hin ajjeesa jedhee yookaan dhiiga irraa buusee shayxaana itti taatee isumaayyuu dhabamsiifti nullee dhabamsiifti jechuudha kanaafu ana gafayyisutti faayoo osoo du'e Abdallaa hin garsiisu mee yaada isaa mootu jechuudha daawwattoota keenya biruma dhaqee waan inni jedhu kama wajjin laallu ta'an isiniin jedha anamma abbammaan fedhe eenyummaallee taanan Abdallaa maaf liina nuuyyuu ufirraa qubaan qaban malee namni waan kana isaanirratti dalagee obboleettitti bite firuma isaaniiti warruma gaafa duraa asii faayoo na biraa jaarsummaa dubbatee fudhate sanii jechuudha
isaan ummata sanirraa uf eeguu qaban ka gaafa sanin dubbatin kanu jalaa baaten jedhin kawaata ka gaafa sanin dubbatin yeroo ma'an harkatti galfadhu qofa nuti fira isiiti jedhanii dhufan kun immootu maal garsiisa isii mataa hadochanii akka isiin liinaa miitu akka isiin abdallaa miitu akka isiin nama guutuu miitu godhanii jechuudha nama liinaa cinaa dhaabbatillee akka isiin miitu godhan akkasi isaanuma jedhee shakkutti jira kanaafuu an walumaa galatti abadan faayoo nam tokkotti illee hin garsiisu akka isiin fayyitutti arguu hin danda'anii jechuudha namni tokko liina illee hin agartu abdallaa illee hin argu viidiyoo marratti haalaan malee akkasi abdallaan amma inni akka isaatitti dhufee na bira ijumaan si arguu fedhaa jedhe jechuudha ijumaan qofa viidiyoo irratti argitanii jirtanii hanu viidiyoo irratti waan na waraabeen seene jechuudha inni viidiyoo na dawwalee viidiyoo waraabuu dhufee jechuudha waraabaa dhufe osoo jidduu san ummanni qabe an durallee lolee ofirraa deebise guyyaa meeqa isaanii isaa fi liinallee hin dhufnaa jedhanii haga wanti tun intalli tun bakka qabattutti hin dhufinaa awwala isin bakka haa qabattu eega isin bakka qabatte booda kan walitti dhufne gammachuu kennallee mul'ifnu jedheeni akkasitti dirqamaan ofirraa lolee dhoorge garuu mootu halkan edaa jechuudha dhufee asumaa dawwalee inni hulaa jala jira viidiyoo isaallee ilaalee jiran naafin nagammaa waliin agarre mageefaa bira jira inni amma jechuudha amma itti achi dhaqee hin haasofsiifne illee yeroo sanuu bilbila aaree irraa cufadhe deemi jedheeni aaree irraa cufadhe achi mage irratti dawwalee mageen hulaa irraa banee jechuudha achi seenanii Suleemanii fi mageefaa bira dhaqe jechuudha Abdallaan ani mootu faayollee hin eegaa lukkuullee hin eegaa lukkuu amma baafachiise iyyuu sila sababa san bakka san hin dhaqini amma bira dhaquuf deeman mootu homa inni jedhu aga Yuusufiin argutti hin deemu Yuusufiin naayaamaa jedhe jechuudha Abdallaan saniifu an amma itti dhaqee mee waan inni barbaadu gaafadheetiniin ufirraa geeggessaa faa'ummoo ijaan hin arguun isiniin jedha akkasii daawwattoota keenya isinitti illee dheeressee jira viidiyoo biraatiin akka walitti dachaanutti nagayaan naa jiraadhaan isiniin jedha